Mariin sa'aatii kallattii guddaan Ameerikaa fi Iraan gidduutti bara 1979 irraa eegalee godhamee fashalaa'eetti jira. Islaamabad Paakistaan keessatti mariin sa'aatii 21f gaggeeffame furmaata osoo hin fitin hafe. Itti aanaan pirezidaantii Ameerikaa J.D. Vance akka jedhanitti Iraan meeshaa niwukilaraa hojjechuu dhiisuudhaaf waadaa sirrii galuu diddeetti jirti. Teheraan ammoo gaafii Waashingtan garmalee fi sirrii hin turre jette. Dhukaasa dhaabuun torbee lama balaarra jira. Yeroo dippiloomaatonni mari'atanitti waraanni itti fufeetti jira. Qaamni nageenyaa mootummaa 13 haleellaa tokkoon Lebaanoonitti ajjeefamanitti jiru. Kumni hedduun naannicha keessatti du'aniitti jiru. Akkasumas qarqarri galaana Hormuz bakka Iraan doonii fe'umsaa tokkotti $2 biliyoona 2 kaffalchiisuu barbaaddu qabxii ijoo waldhabdee ta'ee itti fufeetti jira. Kuni guyyaa 44ffaadha bakka dippiloomaasiin itti fashalaa'e boombiin bu'u itti fufe. Baga nagaan deebitan. Guyyaa 44ffaa waraana Ameerikaatii fi Iraan irra jirra. Hara tarkaanfiiwwan gurguddoo 5 kanneen waraana itti aanu bocaa jiran isiniif dhiyeessina. Tokkoffaa mariin kallattii seenaa qabeessii Islaamabad Paakistaanitti Ameerikaa fi Iraan gidduutti gaggeeffame. Mariin sa'aatii 21 ture kun garaagarummaa guddaa jiru dhiphisuu dadhabeetti jira. Keessumaa sagantaa niwukilaraa Iraanii fi to'annoo qilee Hormuz irratti. Lammaffaa dhukaasa dhaabuun torbee lamaa jiraatus waraanni itti fufee jira. Haleellaan Israa'el Lebaanoon Nabaatiyyee keessatti raawwate qaamolee nageenyaa mootummaa 13 ajjeesee jira. Lakkoofsi namoota Lebaanoonitti du'anii amma 2020 gaheetti jira. Sadaffaa kasaaraan dinagdee Iraan baay'ee nama rifachiisa. Aangaa'onni guyyoota waraanaa 40 booda miidhaa $1 biliyoona 445 gabaasanii jiru. Yoo xiqqaatu lammiileen Iraan 3,000 ta'an ajjeefamaniitti jiru. Afuraffaa qileen Hormuz qabxii waldhabdee ijoo ta'e itti fufee jira. Iraan to'annoo ishee karaa seera qabeessa ta'een dhugoomsuudhaaf yaadde. Doonii fe'umsaatiif kaffaltii $2 miliyoona 2 gaafachuu dandeessi. Kunis yaadrimee gamtaan Awurooppaa cimsanii mormanidha. Shanaffaa walitti bu'iinsi kun babal'achuu itti fufeetti jira. Kuweet diroonii 7 kan Iraanii shakkaman haleeltee jirti. Israa'el guyyoota 40 duraa keessatti boombii 18,000 ol Iraan irratti buustee jirti. Gaazaa keessatti ammoo bishaan dhugaatii namoota tilmaamaan 500,000 ta'aniif addaan citee jira. Dhimmoota dhugaataan qaamolee hundarraa isiniif dhiyeessina. Nu waliin tura. Islaamabad irraa eegalla. Bakka mariin kallattii sadarkaa olaanaa Ameerikaa fi Iraan gidduutti warraaqsa bara 1979 irraa eegalee godhame fashalaa'ee xumurame. Mariin kun sa'aatii 20 ture. Waldorgommii dheeraa halkan guutuu fudhate. Garuu dhuma irratti furmaata hin fenne. Itti aanaan pirezidaantii Ameerikaa J.D. Vance kan jiila Ameerikaa durse akka ibsetti Teheraan guddina meeshaa niwukilaraa dhiisuudhaaf waadaa sirrii galuu diddee jirti. Ameerikaan yaada dhumaatii fi gaarii dhiyeessiteetis jirti. Iraanis hin fudhanne jaan. Vaansii Waashingtan amanamummaadhaan akka mari'atte cimsanii waliigaltee dhabuun fashalaa'insa Iraanii malee kan Ameerikaatti miti jaan. Ministeerri dhimma alaa Iraan yaada kana mormeetti jira. Aangaa'onni akka jaanitti eenyuhuu marii marsaa tokkootiin waliigalteen dhumaa ni argama jeeneene. Teheraan Waashingtan gaafii garmalee fi sirrii hin taane dhiyeessiti jechuun qeexe. Akkasumas dhimmoota ijoo 2 yookaan 3 irratti garaagarummaan ammallee ni jira jette. Islaamabad tan dhukaasa dhaabuu torbee 2 gidduu seentummaa uumte. Ammaas qaamoleen lamaan waadaa isaanii akka eegan godhuu fi marii mijeessuu akka itti fuftu waadaa galtee jirti. Walumaa galatti mariin dhaabbateeti jira. Dhukaasa dhaabuun ture. Amma akka malee dhiibbaa jala jira. Yeroon dippiloomaasiidhaaf hafe dhiibbachaa deemaati jira. Mee qabxiiwwan waldhabdee maal fa'aa turan? Keessumaa dhimmoonni 2 furmaata dhabaniiti jiru. Tokkoffaa sagantaan niwukilaraa Iraan. Iraan akka waliigaltee meeshaa niwukilaraa babal'isuu dhiisuutti mirga yuuraaniyeemii gabbisuu ni qabdi jettee cimsiti. Ameerikaan garuu sochiiwwan akkasii guutummaattii fi haala qulqullaa'uu danda'uun akka dhaabbatu gaafatti. Sababiin isaatis sagantaan Iraan nageenya naannootii fi addunyaatiif balaa kallattiiti jetti. Lammaffaa Strait of Hormuz jedhama. Kuni tarii dhimma hunda caalaa falmisiisaa ta'e. Ameerikaan qileen kun dooniiwwan addunyaatiif guutummaatti akka banamu gaafatti. Iraan gama isheetiin to'annoo bishaan kana karaa seera qabeessa ta'een dhugoomsuudhaaf yaaddee jirti. Gabaasaawwan akka agarsiisanitti Teheraan waraanaan booda biyya ijaaruudhaaf galii argachuudhaaf doonii fe'umsaa tokko irratti kaffaltii qaxxaamuraa tilmaamaan $2 miliyoona 2 kaffalchiisuu yaaddeetti jirti. Gamtaan Awurooppaa sirna kaffaltii raayyaatti kana cimsee mormee jira. Bilisaan socho'uun dooniiwwanii kaffaltii kamuu malee mirkanaa'uu qaba jaan. Teheraan qilee kana akka mirga birmadummaa fi dandeettii dhiibbaa godhuu isheetitti ilaalte. Kaffaltiin kunis biyya waraanaan mancaate deebisanii ijaaruudhaaf gargaara jaan. Qaamni kamuu waliigaltee irra ga'uudhaaf fedhii hin agarsiifne. Ameerikaan qilee kana akka bishaan idil addunyaatti ilaalti. Iraan ammoo akka meeshaa mormitti ilaalti. Hanga garaagarummaan kun dhiphatutti nageenyi waraan fagoo jira. Yeroo dippiloomaatonni Islaamabaaditti mari'atanitti waraanni guutuu naannichaa keessatti itti fufee jira. Israa'el duula Hizbullaa irratti gootu itti fufte. Haleellaan tokko gamoo mootummaa magaalaa kibbaa Nabaatiyyee keessatti raawwatame. Qaamolee nageenyaa mootummaa 13 ajjeesee jira. Walitti bu'iinsi kun eegaboo bal'atiyaas Lebaanoon keessatti namoonni 2,020 du'anitti jiru. Walitti bu'iinsi kun rakkoo cimaa duraan ture caalaatti hammeesseeti jira. Israa'el guyyoota 40 dabran keessa guyyaa 36 Gaazaa boombiidhaan dhoyitee jirti.
lammiilee Falastiin 107 ajjeesuun 342 madeessitee jirti. Gaazexeessaan Aljaziiraa tokkos haleellaa dirooniitiin warra ajjeefaman keessa ture. Miidhaan humna ibsaa qulqulleessituu bishaanitti irra ga'e. Bishaan dhugaatii namoota tilmaamaan 500,000 ta'aniif addaan kuteetti jira. Waraanni torban ja'a kun misaayiloonni baalistikii Iraan dhibbaan lakkaa'aman biyyattii irratti dhukaafamuu argitee jirti. Kunis lammiilee Israa'el hedduu siviilota 30 dabalatee ajjeesee jira. Walitti bu'iinsi kun tarkaanfii lafoo Lebaanoon keessatti argamsiiseeti jira. Humnoonni Israa'el loltoota Hizbullaa daangaa irratti waraanaatti jiru. Lakkoofsota namootaa duuba dhugaatu jira. Nabaatii jetti maatiiwwan caccabaa jalatti awwaalaman. Kaawwan Gaazaa keessatti bishaan faalamee dhugan. Lammiileen Israa'el yeroo sagaleen akeekkachiisaa iyyuu gara iddoo eegumsaatti fiigan. Waraanni hawaasa hunda tuqa. Iraan gatii guddaa kaffaltee jirti. Akka aangaa'onni jedhanitti eega waraanni jalqabee yoo xiqqaate namoonni 3,000 ajjeefamanitti jiru. Kunis lakkoofsa duraan ture irraa dabaliinsa guddaadha. Biyyattiin badiinsa guddaa mudatteetti jirti. Bu'uuraalee misoomaa ishee buufata boba'aa, madda humna ibsaatii fi iddoowwan industirii dabalatee jiru. Aangaa'onni Iraan guyyoota waraanaa 40 booda khasaaraa dinagdee doolaara biliyoona 445 gabaasanii jiru. Qarshiin guddaan kun dinagdee waggoota 4 darban qoqqobbii jalatti dadhabaa tureef miidhaa guddaadha. Raayyaan waraanaa Israa'el bal'ina duula qilleensaa isaa ibsee jira. Guyyoota 40 jalqabaa waraanaa keessatti boombii 18,000 ol Iraan irratti kan darbe yoo ta'u, haleellaa qilleensaa 10,800 ol raawwateeti jira. Ajajoonni waraanaa Iraan ajjeefamanitti jiru. Ittisni qilleensaa laafeetti jira. Akkasumas buufanni oomisha misaayilaa miidhameetti jira. Teheraan waraana kana akka mo'ichaatti dhiyeessuudhaaf yaaltee jirti. Hoogganaan olaanaa Mujtabaa Kaaminiin Iraan mo'attuu dhugaa akka taate dubbateeti jira. Garuu badiin lafarra jiru seenaa biraatti dubbata. Kasaaraan dinagdee waggoota dhufaniif ni dhagahama. Hojii dhabummaa, qaala'insa jireenyaa akkasumas tajaajilli hawaasummaa hirrachuudhaan jechuudha. Hormuz ammas mallattoo dhiibbaa Iraan kan ifatee fi dhimma marii keessatti baay'ee falmisiisaa ta'e itti fufeeti jira. Teheraan to'annoo ishee bishaan kana irratti karaa seera qabeessa ta'een dhugoomsuudhaaf doonii fe'umsaa tokkotti tilmaamaan doolaara miliyoona 2 kaffalchiisuudhaaf yaaddee jirti. Galiin isaa akka isaan jedhanitti waraanaan booda biyya deebisanii ijaaruudhaaf oola. Gabaasonni tokko tokko akka agarsiisanitti Iraan kaffaltii kana maallaqa kiriptoo yookaan yuwaan chaayinaatiin fudhachuudhaaf banaa ta'uu isheetii fi daldala doolaara irratti hundaa'e irraa fagaachuu barbaaddi. Waashingitan qarqarri galaanaa kun kaffaltii tokkoon malee guutummaatti akka banamu gaafatti. Gamtaan Awurooppaa sirna kaffaltii raayyaatti kana cimsee mormee jira. Bilisaan socho'uun dooniiwwanii kaffaltii malee mirkanaa'uu qaba jedhama. Qarqarri galaanaa Hormuz qabxii hudhaa booba'aa addunyaa isa murteessaadha. Booba'aan addunyaa dhibbantaan 20 achiin dabra. Eega waraanni jalqabee Iraan cuftees gatiin booba'aa dabaleeti jira. Kunis guutuu addunyaatti dhiibbaa dinagdee uumeeti jira. Xiinxaltoonni tokko tokko bishaan kana marsaadhaan banuu tarii to'annoo idil addunyaatti yookaan caasaa kaffaltii yerootiin yaada dhiyeessaniiti jiru. Garuu qaamni kamuu asiif achi socho'uudhaaf fedhii hin agarsiifne. Walumaa galatti hanga dhimmi qarqara galaanaa Hormuz kun furmaata argatutti dinagdeen addunyaa balaa irra jira. Hanga Iraan bishaan kana to'attuttis meeshaa mormii cimaa qabdi. Waraanni kun biyyoota galoo galaanaa irrattis miidhaa guddaa geessiseeti jira. Isaan qaama waraanaa kallattiin ta'uu baatanis walitti bu'iinsa kana gidduutti qabamaniiti jiru. Yeroo dhukaasa dhaabuun mari'atamaa turettu Kuweet diroonii torba qilleensa ishee keessatti rukutuu gabaaste. Gocha kana haleellaa Iraan jechuudhaan balaaleffatte. Iraan himata kana haaltee jirti. Garuu gochi kun sodaa nageenyaa galoo galaanaa irra jiru agarsiisa. Yuunaayitid Arab Emireet haala kanaan hubamteeti jirti. Aangaa'onni akka gabaasanitti biyyattiin diroonii 2,256 fi misaayilota 563 waliin haleelamteeti jirti. Dandeettii ittisaa dhibbantaa 90 ol akka qaban himu. Kunis ragaa bu'aa qabeessummaa ittisa qilleensaa isaaniiti. Garuu bal'ina haleellaatis kan yaadachiisudha. Mootummaan Saawudii Arabiyaa yeroo baay'ee akeekameeti jira. Misaayilonni fi dirooniiwwan Iraan qilleensa isaa keessatti rukutamanitti jiru. Caccabaan isaanii iddoowwan anniisaa murteessoo ta'anitti dhihootti kufanitti jiru. Biyyoonni kun michoota Ameerikaati. Buufata waraanaa Ameerikaatis of keessaa qabu. Waraana hin filanne keessa seenanitti jiru. Uummanni isaanii yaadda'eeti jira. Dinagdeen isaanii dhiibbaa jala jira. Hooggantoonni isaaniitis furmaata dippiloomaasiitiif dharraanitti jiru. Yeroo Iraanii fi Ameerikaa waa'ee nageenyaa dubbatanitti biyyoonni galoo galaanaa ammas haleelamaatti jiru. Dhukaasa dhaabuun kun gara isaaniitti hin babal'anne. Mee duubatti deebinee guyyaa 44ffaa irratti eessa akka jirru haa madaallu. Dippiloomaasiidhaan mariin Islaamabad fashalaa'eeti jira. Dhukaasa dhaabuun torbee lamaa Paakistaaniin uumame amma dhiibbaa cimaa jala jira. Waraanni itti fufeeti jira. Haleellaan Israa'el Lebaanoon keessatti qaamolee nageenyaa mootummaa 13 ajjeese. Gaazaan dhuma guyyaatitti boombiidhaan dhaawamaatti jirti. Lakkoofsi du'aa guutuu naannichaatti baay'ee nama rifachiisa. Lebaanoon qofa keessatti 2,000 oltu Iraan keessatti yoo xiqqaate namoonni 3,000 du'anitti jiru. Gama dinagdeetiin Iraan kasaaraa doolaara biliyoona 445 mudattee jirti. Qarqarri galaanaa Hormuz ammaas iddoo itti wal dhabanteeti jira. Awurooppaan sirna kaffaltii Iraan mormitee jirti. Gabaan booba'aa addunyaa tasgabbii dhabeeti jira. Namoonni kumni hedduun du'aniiti jiru. Kumni dhibbaan lakkaa'aman qe'ee irraa buqqaaniiti jiru. Miliyoononni ammoo sodaa waraanaa dabalataa jala jiran. Gaaffii ijoon dhukaasa dhaabuun kun ni tura.
qaamoleen lamaan kan eeguudhaaf fedhii ni qabu. Ameerikaan dhiibbaa waraanaa itti fufuuf Iraan badii dabalataa irraa of baraaruudhaaf garuu fashaliina marii kanaatiin diigamuun isaa caalaatti dhugoomeeti jira. Paakistaan marii mijeessuu itti fufuudhaaf waadaa galtee jirti. Garuu dhimmoota ijoo irratti yuuraaniyeemii gabbisuu fi qarqara galaana Hormuz furmaata argachuu baannaan marii marsaa itti aanutis fashalaa'uu danda'a. Gaaffiin isiniif dhiisu mariin Islaamabad fashalaa'ee qomni hedduun du'anii Hormuz ammaas falmisiisaa ta'ee dhukaasa dhaabuun dadhabaan kun ni turamu. Marsaa waraanaa kan duraa caalaatti mancaasaa ta'ee eegaa jirra. Yaada keessan koomentii jalatti naaf barreessaa. Walitti bu'iinsa saffisaan jijjiiramaa jiru kana irratti gabaasa madaalawaa fi dhugaa irratti hundaa'e argachuu yoo barbaaddan laayikii fi sabskiraayib godhaa.